waan dursuu qabu adda baasii beeki. Namni jireenya fi keessa waan dursuu qabu gaafa dursa hin kennini waan dura ta'uu qabu yoo duuba deebise waan duuba ta'uu qabu gaafa dura deebise jireenyi isaa jireenya wal makaatii fi jireenya milkii alaati. Garuu waan dursuu qabu dursa kenne waa itti aanuu qabu gaafa itti aanse waa itti hiriirsuu qabu gaafa itti hiriirsise jireenya ifi keessatti jireenya mijataa fi akkuma kana mooni jireenya milkii jiraachuu danda'a. Uumaa waa hunda danda'u bara keessatti dursa aanse. Namoonni yeroo hedduu ifi wanni yeroo fudhatanu dogongora hojjetanu odon ta'ini dogongora irra deebisanii hojjetan. Dogongora irra deddeebisaa hojjetan. Dogongora sani ka wal fakkaata gaafuu san irratti naggitan. Dogongora kalee hojjetane barii hojjetan. Maaf jireenya ifi gaafa mana galanu ta'e anee laanin maa akka balleessan maa akka hin balleessin eessa sirrii akka turan eessa sirrii akka hin turre maa akka milkeessan maa akka hin milkeessin maaf akka hin milkeessin kana hunda laalan. Yoya akkam jirtani nageenyi waaqayyo bakka jirtanutti hunda keessanii haa baay'atu an obboleettiin teessan hin seeni birbisaa addas viidiyoo haaraa qabadhee isin bira dhiyaadheera. Viidiyoo kanaan duraatti fi yaadota naa kennaa jirtanuuf guddisee isin galateeffadha. Jijjiirama jireenya keessa waa fiddaneettanu deebinaa deebisaatanuuf akka malee isin galateeffadha. Wanni aniyyuu isin bira dhufiisaa yaadii an godheeyyuu nama tokkoof lama jireenya isaarratti jijjiirama tokko fiduu hin danda'a yaada jedhu qabadhee dhufe. Isin ammoo karaa adda addaatiin kun bilbilaan kun miidiyaan akkuma kana kun qaamaan namoonni cinaa kiyya dhaabbattanii na jajjabeessaa jirtanu guddisee isin galateeffadha. Amma immoo viidiyoo kana namoonni haaraa ta'an like subscribe share godhiisaa akkasi dhiyeessitanu isin gaafadha. Qophii kana qabadhee isin dura dhiyeessaa kan jiru an obboleettiin teessan hin seene birbisaa yoo ta'u ogeessaan kaameraa ammoonni Naa'ol Gobanaa nu faana jira. Haga qophii xumura kennaatti nu faana tura. Ayen daawwattoota keenya addas viidiyoo haaraa qabannee isin bira dhiyaanneerra. Mata dureen viidiyoo guyyaa addaa waan dursuu qabu adda baasii beeki ka'edha. Waan dursuu qabu adda baasii beeki. Maanti jireenya kee keessa dursa kennamuu qaba, maanti itti aanuu qaba, maanti itti aanee hiriiruu qaba. Bifa sadii isin hima. Tokko maanti jireenya keessan keessa dursuu kennuu qabdanii, lammaffaa maa irra aansuu qabdanii, kun ammoo maa irratti hiriirsuu qabdanii. Jireenya keenya keessatti jalqaba wanti nu dursa kennuu qabnuu fi waaqa gubbaa kana lafa kana uume akkuma kana immoo waaqa nuyyuu garagalee uume kana. Namni jireenya fi keessa waan dursuu qabu gaafa dursa hin kennini waan dura ta'uu qabu yoo duuba deebise waan duuba ta'uu qabu gaafa dura deebise jireenyi isaa jireenya wal makaatii fi jireenya milkii alaati. Garuu waan dursuu qabu dursa kenne waa itti aanuu qabu gaafa itti aanse waa itti hiriirsuu qabu gaafa itti hiriirsise jireenya fi keessatti jireenya mijataa fi akkuma kana immoo jireenya milkii jiraachuu danda'a. Jireenya keenya keessatti wanni nu dursa kennaa jirru maanidha? Maanti durfamuu jira, maanti itti aanuu jira, maanti itti hiriiruu jira. Bara keenya keessatti wanti nu dursa kenninu jireenya keenya keessatti dhiibbaa guddaa fiduu danda'a. Namoonni jireenya fi keessatti wanta dursa aanuu qabu fi wanta irra aanuu qabu adda baasanii irratti hojjetanii yeroo kamiiyyuu jireenya kisaaraa yookaan ammoo jireenya gatti dhabeessaa jiraataa beekamani. Namoonni waan dursa kennuu qaban dursa kennanii waan itti aansuu qaban warri itti aansan ammoo bara ifi irratti jireenya milkaa'aa ta'anii jiraachuu irratti argamani. Addunyaa kana keessa beektooti hedduun akkuma kanon namoonni waa hedduu milkaa'isaan beekamani. Gaaffii isaan yeroo hunda gaafatamanii deebii isaan kennan tokkotti jira. Maani yaati jettee gaafattuuti uumaa waa hunda danda'u bara keessatti dursa aansee jedhani. Wanti nuti waaqa dura aansuu qabnuufi waaqi jireenya keenya dabare duwwaa osoo hin ta'in jireenya nu ammaa tana irra jiru qofa osoo hin ta'in jireenya nu itti deemnu kabaruutuyyuu waa inni beekuufi. Nama tokko gaafa deemtee gaafatu barbaaddu deebii tokko gaafa nama tokko irraa guutatu barbaaddu jireenya tokko nama tokko irraa gaafa fudhatu barbaaddu jireenya namni sun tilmaama odoo hin ta'in jireenya namni sun beeku irraa fudhatu barbaadda. Nama heerumini waa'ee heerumaa hin gaafattu. Nama ammoo dhiboo keessa hin seenini waa'ee fayyaa garagaltee hin gaafattu. Nama fayyaa irratti ogeessummaa qabdu waa'ee akkuma kana xiyyaaraa hin gaafattu. Nama hunda wanna ati gaafattuuni fiildii inni ittiin barate irraa hundootte barumsa isaa irraa fudhatta. Akkuma kana ammoo wanni jireenya keenya wanni nuti waaqa kennu dursa kennuufi waan bara keenyaatiif waan jireenya keenya waan boruu keenya beekaa waan ta'e
ta'eef nami waan dabare hin beeka waan amma irra jiru hin beeka waan boru garuu hin tilmaama malee guutuma guutuutti beekuu hin danda'u. Nami bara dhalate si himuu danda'a malee bara itti du'u si himuu hin danda'u. Nami bara itti dhalate si himuu danda'a malee bara itti duutu si himuu hin danda'u. Maaf jennaani beekumsa guutuu harka isaarra waan hin jirreef. Waaqayyoon ammooni bara nu dhalanne qofa odoo hin ta'ini bara nu amma irra jirru kana qofa odoo hin ta'ini bara boruutu yuuti beekumsa guutuu ka qabu isaa fi isa tokkocha qofaadha. Wanni nu bara keenya isaa dursa aansuu qannuufi waan inni jireenya keenya boruullee beekuufi beekaa waa hunda isa waan ta'eef inni kun ammoo wanni nu jireenya keenya dursa isaa kennuu qabnuufi addunyaa kana keessa akka nu dhufnuufi kan uume isa waan ta'eef waan bara keenyaatiif waan jireenya keenya waan boruu keenya ka beeku isa tokkocha qofa waan ta'eef jireenya keenyaa fi dursa isaa kennina. Waaqayyoon eega lafa kana nu fideen duuba maan godha waa'ee nama kanaa jedhe bitaa itti hin galu waan godhuu herregeeru duruyyuu waa herregee lafa keeruu fi gaafa ati jireenya isaa waliin qabdu hareeroo itti tokko godhattu gaafa kadhannaa keetti itti tokko godhattu gaafa isaa fi bakka kennitu maaf gara addunyaa kana akkas fide takkattumaanii ergaa gama tokkootiin kasiimuu danda'u isaaf isa tokkocha qofa waan ta'eef wanta ma jireenya keenya keessa jira hundi isaaniitu nuuf haaraa malee isaa wanti haaraatti takkatti isiin hin jirtu maaf ennaani beekaan jireenya keenyaatii fi beekaa waa hunda danda'u isa tokkocha waan ta'eef dursa isaa kennan. Eega dhunneen duba waa intala tanaa maan godhu naa wayya waa mucaa kanaa maan godhu naa wayya jedhee akka abbaa fooniiti waa'ee keenya garagalee hin yaadu. Nu dhunneen dura odon ta'ini odon dhufnuyyuu wanti keenya yaadatamee xumurameera. Gaafa isa waliin hareeroo qabnu tokkummaa gaafa godhaa dhunnu waan lafa kana addunyaa kana uumamnee fi gad akka nuti baanyuu fi humna nuti akka danda'u nuti mul'isuu akka danda'u dhiibbaa uumaa akka dandeenyu kan godhuu danda'u isaaf isa tokko waan ta'eef waan kamiyyuu tolchuun dura jalqaba jireenya keetii fi waaqaaf dursa aansi. Lammaffaa yeroo ifiif kennu akkuma kana immoo ifi wajjin mari'atuudha. Nami hedduun ifi waliin mari'atiisan caala nama waliin mari'atiisa filannoo kenna. Ifi wajjin haasoo isaan caala nama wajjin haasoo isaa yeroo kenna. Nami jireenya keessatti murtee kennuu hin danda'u. Bara keessa nami murtee guutuu ifi kennuu danda'u si qofaadha. Nami jireenya keessatti yaada kennuu danda'a malee murteessuu hin danda'u. Bara keessatti ammoo dhiibbaa uumuuf gaha barbaadde ifi waliin yeroo horadhu maan dandeetta? Maan hin dandeenye? Maa wanna tibeetu? Maa wanna timbeen? Gami dadhabbina keetii maani? Gami jabina keetii maanidha? Wanna tirra milkaa'uu dandeettu maanidha? Wanna tirratti milkaa'uu hin dandeenye kaga gufuu yaasi ta'uu danda'u maanidha? Namoonni ati jaallattu eenyu fa'a? Namoota akkati gufuu jireenya keetii rasii ta'uu wanni jedhan eenyu fa'a? Kan adda baasuuf maal ta'uu qaba? Nami ifi walii yeroo fudhatuu qaba. Nami gaafa ifi walii yeroo fudhate humna isa keessa jiru, dandeettii isa keessa jiru, beekumsa isa keessa jiru, ogummaa isa keessa jiru baasee jireenya addunyaa irratti wantoota hedduu godhiisa danda'a. Yoo maante gaafa ifi walii yeroo fudhate eenyummaa fi sirrii beeka. Namoonni yeroo hedduu ifi waliin yeroo fudhatan dogongora hojjetanuu odon ta'ini dogongora irra deebisanii hojjetan. Tokkoffaan maaliin dogongora irra deddeebisaa hojjetan. Dogongora sani kan wal fakkaata gaafuu isaan irratti naggitan. Dogongora kalee hojjetane barii hojjetan. Maaf jireenya ifi gaafa mana galanu ta'e anee laanin maa akka balleessan maa akka hin balleessin eessa sirrii akka turan eessa sirrii akka hin turre maa akka milkeessan maa akka hin milkeessin maaf akka hin milkeessin kana hunda laalan. Sababa kana dogongora kaleessaa sani hi hojjetan garuu maan godhan dogongora hojjetuu danda'an. Dogongora ka hojjetan dogongora haaraa hojjetan dogongora haaraa maaf hojjetan waa haaraa waa yaadaa jiran hojjetan. Lammaffaa wanni isaan godhan maani gaafu jireenya fi keessatti waa addaa fidan. Namoota akkamiiti? Namoota ifi yeroo kennan waggaa lama akkasuu godhaneeranii waggaa sadii akkasuu godhaneeranii baran akkasii godhuu jiranii bara dhufulle waan dhibii godhan maaf ifi yeroo qaban. Sababa kanaafi waa haaraa tolchan maaf waa'ee ifi waa yaada jiranuuf ifi waliin barrii waan cufatanii haasaa jiranuuf. Kanaafu yeroo keetii ifi waliin fudhatuu qabda. Waaqarra aansitee namatti yeroo waliin fudhatuu qabdu ifi nami hedduun waaqa kenneen duba lammaffaa dhufe namoota bira deemu ebalu waa'ee kana maannaan jetta waan kana yaadera waa kanarra maannaan jetta waan sanarra akkana jedhera waan kanarra maannaan jetta. Nami hooma itti fakkaata jedha. Nami karaa sadii yaada si kenna. Tokkoffaa waan dubbisee waan dhaga'eerraa si kenna. Lammaffaa waa haga ifi keessa dabaree qofarraa hundaa'ee si kenna. Sadaffaa tilmaamii isaan si kenna. Eenyu nami waaqi hoo jala sararee si hima. Waaqarra aansitee namatti jireenya keetii kennuu qabdu bakka eenyudha.
إفيد maaf waan kamiyyuu gaafa tolchitu if waliin mari'attee fumaati yaadee waan gooteef baraka keessa eenyulleetti gaafatamaa hin gootu kanaafuu maan godhuu qaba namni lammaffaa ifi dhaga'uu qaba waan kana ebelu baradhu sin jedheef hin baratin waan ebelu heerumi sin jedheef hin heerumin ebelu fuudhi sin jedheef hin fuudhin maaf namni gaafa sin barii dhuttanii waan san keessa jireenya tane keessa seentanii jireenya san keessa seenanii dhufanii isin baasanu hin jiru namni yaada si kennuu danda'a malee mana keessa seeneeti ebelu sooddi ku hanqateera ebelu barbaleen ku hanqateera jedhanii jireenya keessatti dhufanii waa adda addaa si godhuu hin danda'anu yaada si kennan haguma yeroo saniitiif waan ta'e si kennuu danda'an kanaafu baraka keessatti gaa'ila gaha filattu ifi waliin mari'adhu ifi waliin haasayi ifi waliin itti yaadi nama si mijatu sitti beeka ku akkas jira wasaan sin jedhane achuma qabadhu ku akkas hin jiru waan kana qaba waan kana hin qabne wanni ku akkasi wanni su akkasani si waliin jireenya san dhufanii gaa'ila si waliin hin qajeelchanu kanaafu gaa'ilummaa filattuu fi ifi waliin gaa'ila keessatti haadhi harkan qabdu abbaan kee harkan qabu warri kee harkan qabu ollaa harkan qabu namoonni bira harkan qabu nama jireenya kee keessa filatee itti deemuu danda'u siif si tokko waan kana yaadeera waan kana irraa yaada keessa naa himaa jettee yaada muraasa namoota irraa fudhatte murannoo fi garuu ifi waliin haasa'e ifi waliin mari'adhu barumsaan ifi waliin gaa'ilummaa ifi waliin jireenya keetti irra ifi waliin akkuma kan hariiroo waaqa waliin qabdu irra murtee kennisa ifi waliin malee akkuma fudhatteen yaada akkuma si dhufeen nama waliin hin godhin inni sadaffaan ati baraka keessatti yeroo ka kennu qabdu inni sadaffaan baraka keessatti addee kennuu ka qabdu namoota jaalattu namoota ati jaalattu wanti isaan sirraa barbaadan inni guddichi yeroo keeti haati teeti birri ati kennituun caala yaada ati kennituun caala wantoota ati bittuun caala yeroo ati kennitu santi isii caala akkuma kana jaalalleen keeti wantoota ati jettee achiin dubbattuun caala wanta garagaraati sila isiif tolcheera waan kanaaf na jaalatu dandeetti ati jettu saniin caala waan sirra jiruun caala si barbaaddi kanaaf maani wanni isin sirraa barbaaddu yeroo keeti nama jaalatuuf namni haa kennu maani yeroo ifiiti yeroo ka gaafatti kennite wantoota hedduu jaalala hedduu akkuma kana tokkummaa hedduu hariiroo hedduu uumuu dandeetta tokkummaa san keessa dogalee natti tola jettee cinaara dabaraati otoo wanni kun akkas tette jedhaati dabarte namoonni sun akka nama ifiitti simatuu hin danda'an garuu gaafati waan san keessa seente gaafati tokkummaa san keessa seente isaa walii waan jiru gaafati tokkummaa san irratti argamte akka ifiitti akka warrummaa si fudhatan akkuma kana ammoo haadha mana ansi jaaladha walumaan jiraanna jedha jechoota tokko lama sadi dubbataati yaati sirra yeroon kennin yaati si yeroo dan kennin jechoota kana qofa isii amansiisuu hin dandeettu akka si jaalatu kabeettu sin gaafati yeroo kennite akkuma kana isiillee ay si jaaladha rakkoon qabu jettee jecha dubbatu sanoo danda'ini jaalala keeti gochaa mudhisu ka isin jettu isa tokko keessaa gochi kan mudhatu yeroo keeti kenniisa haadha keeti yeroo kenni abbaa keetiif yeroo waliin dabarsitu kenni nama jaalatu saniif jaalallee keetiif yeroo kenni ka heerumteef ka fuute ammoo isin lamaanillee akkuma kana waliin yeroo kenna yoo isin yeroo kennitan yeroo sarra hundaane kaaneeti jaalala keeti kana dhaneeti amanuu danda'an malee yoo isin dubbattane muti isi akkamiin beekna akka isi jaaladhu akka nama hubatu hin dandeettu nami waaqa ta'e akka kanaan si hubatu hin danda'u nami nama hunda caala si beeku waaqa irra dabarsee kas ifi beeku si sadaffaa ammoo nami haa qabatu kaati mudhicha kanaafu yeroo keetti itti aansitee namitti kennu qabdu namoota jaalatte jalqaba waaqaaf kenneen lammaffaa ifiif kenneen sadaffaa namoota jaalattuuf kenn yeroo keetti namoota jaalattu gaafatti kennite waati mudhicha sarraa hundaane jaalala keessan beekuu danda'ani tokkummaa ati achi keessa arguu dandeettu amala nama baratu barbaadde yeroo kenn namarraa baratu na barbaadde yeroo kenn jaalala keebsu barbaadde yeroo kenn wanni ati kennuti kennansa hunda keessa qabeenyi guddaan yeroo ati kennitu san inni afuraffaaf kadhuma inni afuraffaan ammooni waan silaa godhuu barbaaddu sarraa yeroo kenn wanta silaa godhuu barbaaddu xiyyeeffannaa jireenya keessaa wanta ati kenniteef waan silaa ta'uu barbaaddu sareef yeroo keetii bifa afuraffaatti kenni fakkeenyaa wanta ati ta'uu barbaaddu barumsa waan ta'e ta'uu danda'a tajaajila waa wayii ta'uu danda'a sa'aanin beeku sitti barbaada baraka keessa wanni ati milkeessuu barbaadu wanni ta'e jiraatu danda'a wanni sun wanni inni sirraa barbaadu yeroo keeti gaafati yeroo kennite wanni sun baraka keessatti hunda qabaatee bahuu danda'a malee gaafati jaalattee muti gaafati feetee muti fedhantaa hundi namaa waan gaarii fedha hundi namaa waan dansaa fedha garuu waan fedhu sanii fi yeroo haa kennu namoota muraasa barumsa fedhallee ta'uu danda'a beekumsa kamillee ta'uu danda'a qarshiillee kamillee ta'uu danda'a
wanni kamiyyuu inni barbaadu maani yeroo kee naa kennedha yeroo ka guutummaatti gaafa achirra goote xiyyeeffannaa kee gaafa guutummaa achirra waan san goote waan san bira ga'uu dandeetta waan hin barbaanne bira oolin waan sila barbaadu waan ta'uu barbaadu nama waan san tolche yoo dhaggite nama waan gosanii wal fakkaate haasoo naa dhaggite yeroo keeti kenni barumsa naa ta'e barumsarraa yeroo keeti kenni hojii naa ta'e seera qabeessa namoonni hojii keeti yeroo kenni wanta sila milkeessuu barbaadu kamiyyuuti wanni inni sirraa gaafatu yeroo teettee akkati barattu barbaada teettee akkati yeroo kee kennitu barbaada malee wanti sun waa hin ta'uu hin dandeenye waan ta'eef sirraa hafeetii moti waa ati yeroo kee hin kenniniif waan sila ta'uu barbaadu sani teeyituma yeroo kee itti kenni waan san ta'uu hin dandeetta jalqaba waaqaaf lammaffaa ofiif sadaffaa namootaaf afuraffaa wanta sila milkeessuu barbaaduuf yeroo keetti tartiibaan guutuma guutuutti kenni waa afuriin kana gaafa wal jala miliksitane milkaa'ina sila jireenya kee keessa gammaduu dandeettu argachuu dhabuu dandeetta wantoota afuriin kana gaafa tartiiba qasicheeti akka isaatti isa waliin hin deemini milkaa'inni keeti wal keessa makamuu danda'a jalqaba yoo waaqa hin kenni yoo ifi kennite ati waaqaan caala if hin beektu ati waan dabareetiif waa ammaa malee kabaruu hin beektu jalqaba sila waaqaa fi waaqarraan site ifi kennu haqaddu dhiichee yoo namaa kennite nami ammoo jireenya kee keessatti waa ifirra muuxannoof muudannoo ifi qofa waan si himuuti jireenya kee keessatti akka sadaffaatti yoo godhuu dhaddee akka lammaffaa inni tokkoffaa gaafa goote bara kee keessatti tokko achi gula deebisin jedha lamas gula deebisin jedha sadaffaan tana gula dabarisin jedha jireenya kee keessatti dhaabbataanii nama ifi danda'e tokko teete deemu hin dandeettu dursa waaqa lammaffaa ifiif sadaffaa namootaaf afuraffaa milkaa'ina keetiif viidiyoo kana laaltanii waa hedduu akka irraa fudhattanii shakkii tokkollee hin qabu haga qophii xumura kennaa waan nuun jiraattaniif guddinyee isin galateeffanna garuu nami chaayinaalii kana haaraa ta'e like subscribe namoota hin dhaqqanne ammoo share godhiisa akkas nu cinaa faana turtan isin gaafanna ammallee mata duree haaraati itti haasofnu ka barbaadan yoo jiraattanii haga waaqni nu gargaare mulu haasa'isaaf yaalii goona as jalatti akkasin nu barreessitan isin gaafanna waan gangafaatiin kaastanii haga maanoonni turtaneefi isin jaalannaa guddoo horaa bulaa deebanaa nagaan nu tura.